fuma la rafa keetan warana kamde namuromon tolle malabashi sodada dalannan dutinolle leenca dullome du'e sareen tirte kalami ko machallinan karro lurde senteni nutti galte ka warabu guya yusu sareen dingeda jette wayane ninkanu tumoso bambiya jurutana bambiya jette mana bambiya jette mburayu figalani sabata fidu kami kona bula muromo kerabu bisani duresa biyamba kina china barra kutsisani muka giltu jiksani dame kurura kinam biya fis gurgurani tarkalalun salbina markalalun salbina muromo kayloli arkata kawal kabu mireke kam fadu mirga keti falmadu barnuti ya chajirti la benkap sautati kai kaya namigo angalate mafati deni baratotati abashakra buntu musimfeni yomuma kadatu sanyi kantu fitness kan Kenya of beki galigaltu Faranji rikichajan kero hidu farmachune satijir kero hidu barachune satijir du amale lachitu kapso male besuma yomun argatan akam robu gunguma bokesi baran ya lamiko durtoko hunde sababan malif ta'e kanarra walif walaman nuti galte lamiko awanis nikib wanu mofi barur misdanu namajib bamuruman maltu nama murra uleshi malaso gamtan ka amale gamtan lola male maltu nama avlola ofil lola male Sajarubiya yo farsani ni waya dabanis barwanuma yo farsani ni waya barwanuma jecha male malamne tilmanoromi dugab jecha dumde kamil man sababi ganna toko wachika ilmoracha alami kon gurguru bargaracha kata guba bigile barbadesa sitani maya sabana dagesa dinel mitenu dugde makamesa mafingal tu yalami korakesa dinne galte rafte ka gola kesa aban obse kubangab ka iloli yalami lubunduanwan aban obse kubangab ka iloli yalami lubunduanwan Masa abba durati ilmadala serrinjero kanarra ormedalo oromiyan duratu karomote mafkurkuru fudachu fabashone barfin finif chalifna lagajete oromiya fudachu kashesete ya abasha medursi me ofbeke senadole kantahe chalankote ya abasha atyomu dinakote bullo soru yomu mabya lamiko itilolu damale ya lamiko lamikamna yomu mabya komoko walilolu damale ya komoko walilolu
basa biyya nyaate keenya safuu Oromoo fabarsaafo sawwadalee gurgurree gogduu nyaate dhaala abbaa gurgurree torni nyaata isi gantuume dursiime of beeki gaarraa bultuusme harraafne fakkaata hirmiin gootaa qortomsee barsi nyaata hirmiin gootaa qortomsee barsi nyaata. Jedhaa iyyadhaa eegumoo addunyaan haa beektu rakkoo saba Oromoo booyyee nyaateen kuufnee kaabaa nutti galee biyya abbaa keenyaa humnaan nurraa dhaalee nurrattis wal horee kunoo sagalalee Oromoo niyyadhu ol kaasi sagalee Oromoo niyyadhu ol kaasi sagalee filannoo kijibaa waggaa 5 dhufuun mataa nu dhukkubsu soba nutti afuufuu kan uummanni filee baasanii gatanii waraqaa kijibaa gorojoo guutanii darbine irra jedhu sagalee uummataa barumaan hatanii jaan osoon arguu lammatan sobamuu mirgi sagalee koo naafaa kabajamuu kanan file malee nan bulchu kaanamuu doorsisa keessa kuufee lamuu sirreebamu diimokiraasii biyyi keenya jechaa aadaa godhattanii hidhaa fi ajjechaa maqaa filannootiin saba guyyoomsituu mormaaf deeggaraasaa yakkitaniitiitu galaanni kijibaa gaaf tokko sin nyaataa saba bilisoomsee isin galaafata saba bilisoomsee isin galaafata sangaa furdisanii qalanii nyaatanii barataa guyyoomsuuf baajata baasanii egaa maalitti muu hayyoota Oromoo barattoota Oromoo dhiiga lolaasanii lubbuu balleessanii filannoon dhiyaannaan qotee bulaaf barataa walgahii baasanii mindaa umriin qabneef yeroo mindeessanii lola sobaa fuufuu qulqulloof fakkeessanii maallaqni yoomuun gituu dhiiga barataa keenyaaf lubbuu barataa keenyaa kumaa baasuu kan qabnu kumaa nyaachuutti keenya hin teenyu ilmaan Oromiyaa.